Wabii keenyaa, wabii saba keenyaa, aadaa afaan keenyaa, abdii hunda keenyaa, woboon wabii keenyaa. Kootu dafi woobo, kootu turini, jaalala kalaalaan dugdee waadini. Abdiin Oromoota barsuma qofaadha. Kanaafuu yaadoon kee qubee nuun dhumeedha. Egaa yeroo dhuftu harka duwwaa miti, mallattoo baagadaa bonaa qabatteeti. Alaabaa saadhuqaa fajiinuu fideeti, jajjabaadhu lolii lolii mirgi keeti. Jajjabaadhu lolii lolii mirgi keeti. Sochoosaaf deebisanii balaan baadhaa bu'u, rasaasas dhukaasii qiyaamaa naa bu'u. Kanis wareegamee kan duwwaa bahu, akkas gootu malee halloon keenya bahu. Akkas gootu malee halloon keenya. Ashamaa, akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaa? Waraanni Bilisummaa Oromoo Hagayya 8 2021 irraa kaasuun sirna gabrummaa yeroo dhumaaf buqqisuu eegaluusaa fi haala bobbaa kanaa nuuf ibsuuf ajajaan ol aanaa ABO WBO Jaalmarroo Dirribaa toora irratti argamuu itti dhiyaadha. Hayyee, ajajaa ol aanaa ABO WBO Jaalmarroo Dirribaa, akkam nagaa jirtu? Akkam jaalawwii, nagumaa, ati nagaa akkamii? Hayyee, baga nagaa taatanii, nullee nagumaa. Hagayya 8 2021 irraa kaasee duula sirna gabrummaa yeroo dhumaaf hundeen buqqisuu eegaluu keessanii ilaalchisee waa'ee duula kanaa dhaggeeffattoota raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaaf nuuf ibsuu dandeessu? Hayyee, fayyada jaala kiyyaa, dhugaadhaa. Hagayya gaafa bultii 8 bara 2021 irraa kaasee waraanni bilisummaa Oromoo zooniilee hundarra jiru akka waraana bilisummaa Oromootti bobbaa eegaleetu jira. Egaa kanaan duras waraanni bilisummaa Oromoo bobbaamarra jira, lolumarra jira. Kamiila nagaa ka adda taasisu waltakkaa yeroo tokko gabrummaa hundeen buqqisnee xumura itti gochuu, rakkoo dararaa Oromoon keessa jiru yeroo xumuraaf guduunfuuf kan jedhuuni zooniin hundiyyuu bakka jirurraatii bobbaa wal fakkaataa gaggeessuutti kan jiru. Bobbaan kallattii sadii kan adeemuu jiru. Bobbaan kallattii Finfinneetii zoonii giddu galeessaa dabalatee hanga lixaatti jiru duula bobbaa Jaallaggasaa wajiiti. Akkasumas kallattii Finfinneerraa zoonii kibba bahaa, bahaa hanga kibbaa dabalatee kan adeemu immoo bobbaa duulaa Nadhii Gammadaa fi Elemoo Qilxuubii. Akkasuma ammoo Finfinneerraa gara kaabaa Kamisee Walloo dabalatee jechuu duu bobbaa Hasan Aammeetii jechuuf adeemu jiru. Akeekni bobbaa kanaa egaa akkuma silasii ibse gabrummaatti xumura gochuu, kallattii jiru irratti ammoo waraanni bilisummaa Oromoo zoonii jiru irratti aanotaa fi godinoota akkasumas kallattii keessa socho'u hundumaa to'achuu, diina achi keessaa qulqulleessuu, lafa dhuunfachuu, uummata dhuunfachuu, bulchiinsa uummataa ammoo diriirsaa adeemuu. Bobbaan kuni kallattii kanaan akkaataa kanaan maqaa sadiin socho'aa jiru kuni yeroo gabaabaaf deemsifama. Yerootii booddee ammoo akka waliigalaatti, akka zooniitti osoo hin taane, waraanni bilisummaa Oromoo waliigalaanii duula gaggeessutu jira. Duulli sun immoo yeroo magga'u fi maqaa tokkicha duulli sun ittiin gaggeeffamu miidiyaa fi kan ibsamu ta'a. Egaa walumaa galatti haalli bobbaa kanaa kana fakkaata. Hagayya 8 dilbata irraa kaasee duula kanatu jira. Waraanni bilisummaa Oromoo bakka jiru hundumaarraa harca'aa diinaa qulqulleessaa, lafa isaa dhuunfachaa, godinoota Oromiyaa bilisa baasaa tarkaanfachuu eegaleera. Milkii qabna, injifannoos qabna. Akkasittiin deemuutti jirra. Zooniilee hundumaarraa kanatu jira, jaalawwi. Hayyee, ajajaa ol aanaa ABO WBO Jaalmarroo Dirribaa. Bobbaan bobbaa milkiif injifannoo isiniif haa ta'u. Milkaa isiniin jenna. Hayyee isinis jaallanii bakkuma jirtanii jajjabaadhaa ammoo uummata Oromoo ka bakka hundumaa jiruyyuu waa dhaammachuu fedha. Uummanni Oromoo akka sirni dhablummaan biyya keessatti hin dagaagne naannoo jiru hundumaa irratti wal tiksuu, of tiksuu, naannoo isaa qabeenya isaa tikfachuu akka qabu bakka diinni irraa buqqa'etti waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfatee yeroo fuulduratti darbu uummanni wal ijaaree wal ta'ee naannoo isaa tikfachuu bulchiinsa mataa isaa tolfachuudha qaba. Kan yeroo sirni dhablummaan akka hin dagaagne kan dhaammachuu barbaada. Uummata Oromoo bakka hundumaa jirutti iyyuu saamichi hanni akka hin babal'anne, wal dhabdeen akka hin babal'anne haalli akkasii sochiin jiru keessatti namni egaa afaan Amaaraan kan jettu tokko jira. Warri Amaaraa girri laleebaa himmachaa jetti akkasuma hin taane uummati naannoo isaa waloo isaa wal to'atee socho'uudha qaba. Akkasumas jaallan waraanni bilisummaa Oromoo bobbaa kanarra jirru hundi keenyayyuu bakka jirru dooniileen hundi qondaalonni ajajoonni akkasumas miseensonni waraanaa bobbaa jiru kana milkeessuu yeroo xumuraa fi gabrummaatti guduunfaa gochuu qabna. Hamileen lolachuu qabna. Irra aanutu nurra jira. Kanaaf iyyuu bakka deemamu hundumaatti, bakka lollee diina buqqisnu hundumaatti uummanni akkaataatti bulchiinsa mataasaa tolfatu caasama tolfaa fi deemuutu nurra jiraata. Sirna dhablummaa to'achaa deemuutu nurra jiraata. Caasaalee uummataa tiksuutu nurra jiraata. Caasaalee uummata tajaajilanii kan mootummaa hin ta'in fiichillee mootummaa kan ta'u biyya kan ta'u warruma kana waan ta'eef isaan kanaaf eeggannoon taasifamuu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo kana dhaammatee fuulduratti deemuutu itti jira. Egaa uummanni Oromoo immoo beeka qabsoo kana bara dheeraa keessatti hirmaatu jira ammas itti jira. Yeroo xumuraa ofirraa immoo guduunfachuu fi jabaatee waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbatee waan danda'u hundaan itti of kitinee qaanii gabrummaa bara dheeraa keessa turre kana keessa akka of baasu of naannee dhaammachuufidha. Fayyaa ta'aa jajjabaadhaa jaallan bakka hundaa jirtanii ni injifannaa ni mo'annaa Oromiyaas bilisa ni baasnaa jiraanne bilisummaa Oromootiin handhuura Oromiyaa Finfinnee irratti kan wal arginu yoo hin jiraanne immoo Oromiyaan bakka nu barbaaddetti lubbuu sana ni kennina lafeen keenya riqaa ta'e taphni irra haa tarkaanfatu dhaamsa kiyyaa jajjabaadhaa woboo bakka jirtanii fayyaa naaf ta'ee fi fayyaa ta'aa jedha. Ayyee toora irratti argamtanii waan keessa jirtanii haala keessa jirtan nuuf ibsuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaan galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna. Fayyaa ta'e jaal. Ayyee. Wabii saba keenyaa aadaa afaan keenyaa hunda keenyaa woboon wabii keenyaa wabii saba keenyaa aadaa afaan keenyaa hunda keenyaa woboon wabii keenyaa. Kootu dabi wobo kootu turini jaalala kalaalaan hundinuu waadini abdiin Oromoota barsuma qofaadha kanaafuu yaadoon kee hubeenuun.